Jaa muluyyuu armaa keessa buluu hin dandeette. Yoo feete jaa 2 muluyyuu armaa keessa buluu hin dandeette. Maqaa isaa Mooraan immoo Garmootee jedhama maqaan isaa Moora. Haadhi yoo amma dhalte akka irma irratti hin dhalle ijoollee kan akka guddattuufa yoo ijoollee kan guddatte duubatti akka dhaltu tanaaf immoo abbaan ka'ee yoo sagalee galgal nyaate oyaa ofii fuudhatee waan ittiin bulan kan fuudhatee aramaa galee hafatee mu. Borillee agasum iftaanillee agasum. Yoo muka kan ammaa hin bitan namirra kadhatan nakkeen ollaa si gaafate tan qabta guddadhu jedhanii namirra gaafatanii itti kennan. Buyyoon talleeni namirra kadhatan adola fuudhanillee hin jirti. Abirree hin bitanillee hin jirti. Ammoo yoo buyyoo qopheeffate muka yaa qopheeffate iyyuu akkamiin hojjanna jedhanii guyyaa walii qaban. Amma hojii mooraa kan yaa obba'e jalqabanii warqata barreessan. Ollaa cufu walti yaaman. Ollaa konsoon cufaan walti yaaman. Eebba walti yaamta. Yoo warra walti dhufe immoo loon qalan loon 3 yookaan 4 qalan faarsoo akonsol tolchan faarsoo kan dhugan kaan ammallee loon kan qalanii kaan walti nyaatan in eebbifannaa dhiiroo mooraa kan eebba isaa obbaanye jedhanii duuba wal biraa gargar galan. Amma waan inni dhaqamu halleen yoo amma sabsabaa jedhan warra walti yaaman inni awaajan nam cufiin armabba dubbi walirraa qoran nam geessummaa yoo dhufe yoo fulaa itti buluu hin qabne nam geessummaanu yoo fulaa itti buluu hin qabne yoo nam biraa dhufe armaa buluu mafti isaa qaba namis dhowwu hin jiru geessummaan akkasiin fuudhan. Aadaa ittiin guddan aadaa ammallee ijoollee keenya dabarsuu jiru. Ijoolleen abbootiin dhufteen akkasiin nu tarakkabde nullee nama isanii biraa hin deemma akka abbootiin nu dhalte nu bira dabartee kan nu bira deemte kan nu jala fuudhadhaa akkasii bulaa akkasii horaa akkas jenneetti ijoollee keenyallee ammallee dabarsuu jiru. Amma rifiifi qorsa jettu kana sun aadaa teekinooloojii dhibee aadaan keenyallee hin gannu hin filanne aadaa lammeessaa teekinooloojii kallee hin fuudhanne itti barannee waliin dabarsinee waliin bulla.